Haygaa yeroo na kutteeti sa'aatii isaa meeqa? Hayyi na fanni. Cufi kaameraa kanaa sirraa. Nasru, wallahi waan takkaan si hima. Nu bira kuti waan nama saddeeti sani ilmaan Oromoo lama lammii ta'e dhumuu jirtu saniif gartee saniif sagalee ta'e ottoo gartee mukaan fottayfataniimi ilmaan Oromoodhaa qalamu jira Salaale keessatti. Isaan saniif sagalee ta'e nurraa dhiisi kana Ahmad wanni irraa dubbachaa. Muka hudduu cabsii birraa loon. Yookaan manaan irraa jiru yookaan ammatti narraa baasi jettee miti. Quraana biraallee natti hin qarayin. Hin Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota, hordoftoota keenya, isin fayyaa qabdanii jirra jirtu? Hashamaa isiniin jechaa dhufe. Kun ammaas akkuma reefuun tana fiidoo duraa irratti isinii marisanitti Nasrulleen dhufa jira, karaadha jira, na bilbilee dhufu jira. Akkuma isin jedhamu dhufee jira, na bira jira. Hordoftoota keenya, assalaamu alaikum jeen. Nasruwaati kabaasaati kabaasaatis. Tamam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoo kan biyya keessa jirus kan biyyaan baa jirus hundi keessanuu akkam jirtan? Nagaa qabdani? Alhamdulillah, egaa as geenye. Namni nu barbaadaa oolu silaa abbaan fedheewu nu dhaqqabuu hin danda'u. Maaliif jennaan biyya tana keessa hanga dandeettii teenyaatti numa beeyna, magaalaa tana keessa bakka hin beekne isin qabnu jechuu keenya. Kanaaf mee yaada waan dubbachuu barbaadde dubbadhu. Egaa wanni inni dubbachuu barbaade kun fuula hordoftoota duratti ammallee borullee numaan dubbadha. Waan namni dubbatu numaan dubbadha. Arra Khaalideen Amma qabamee dubbuma jira. akka dheengaddaa haasa'uu Laal deemu. Khaalideen qabamee jira. Khaalideen azabamuu jira. Jaartiin haati manaa Muhammad Ahmad barbareetti godhu jirti jechuudha. Isa tumaa jirti. Bara kuttiin jira. Egaa lees duubaati waan biraa takka siin hin jiru, baga dhuftee dhufichi kee kun hedduu na furani. Si duraan amma fiidoo takka bara kana jee baru jiraawu. Laakiin irra Khaalideen obboleessa keeti. Khaalideen kasa wajjin dhaabbate. Khaalideen kasa wajjin waa meeqa seen hallayyaa feeqa hallayyaatti seen kasa wajjin bu'u jiru. Bu'aa bu'ii si wajjin qaba. Arraan tana ammaa takka Ahmad gallakkiftee lubbuu Khaalid naa bitu. Amma nama barbaadattee Khaalid achi naa baasu. Ajaa'ibaa us. Aboo isaan isa achi azabu jiraniini. Eega. Anis akkasumatti nazabaan. Ibiddaan irra shidaa hayyee. Hayyee, ibidda irra shiddaa isa achi ibidda irra irraa shidan Khaalidee. Eh? Khaalidee achi baatu lubbuun isaa baddi jechuudha. Bilaashi lubbuun isaa israa bataati. Ahmad badii isaa duratti lubbuun isaa israa bataati. Khaalidoo qabanii gallakkiseetiifin jechuun amma gallakkiseetiin Khaalidoon gabbaa jechuudha. Eeha. Akkasi. Lubbuu haa bittu, Ahmad badii irratti tumamu jira. Khaalid badii tam qaba. Bakka qabee ana. Khaalidoon as jala deemee baasa. Ayyee, gaa jala deemtee baafnaan gaa namatti goota. Khaalidoon as jala deemee baasa. Anaa jala deemee baasa isee. Hin dinne san. Akkuma inni nama qabu namni isaa jala deemee ka Khaalid qabe sanitti atillee namatti gootee Khaalid baasuu qaba. Nin qaba bara ammaa wayim magaalaa tana keessa jira. Hin jirtu, ka dandeettii qabdaa mana bakka bira kireeffattee Ahmad achi San geeffattee. sin galchu. Taphni nan galchina. Ahmad gallakkisii duraan si daamu jira. Maali gallakkisaati? Hayyee, gaa Khaalid achi haa du'u. Ahmad haa lubbuu. Maatu aboo isaan tuna maa ajjeesanii? Dhaabi kitaaba kanaa irraa. Haati manaa Ahmad akka godhu jirtu nagartatu gubbaa bargaarfatee gurbaa akkana tuutee qiit goote. Hin agarreeti jetteeti fiidoo san daawwanne. Barbara hunda jaggootee akka isiin gubbaa godhatu harka kiyya kana keessaan baatu jechuun jirtu jechuudha. Hayyee duboo. Duba Khaalidoon kan akkasii dhalaan gubbaa ashooftu Khaalid. Amma takkaataan keessa jiru beeytaati. Beeytaa dura kana jechuu malee. Yalla isin beeka, wallahi an dubbiin tun na dhibdee jirti, hatta mana kana yaanii barbaadu jira. Namoota mana kiyyaa irraa hin dhorku kalaa. Aboo haa barbaadanii firraa dhorku. Firraa hin dhorku. Taqeedha. Taqeeti. Haqlaaraa ganda kanaatti illee himeetiin jira. Haqlaaraan miti, an mataa kiyyaanuu isaan gabbee laal. Shiita kanatti baafadhee shaara tan gubbatti isaan ni marachaani. Baalxoo ofirraa darbeeti. Haqlaaraa ganda kanaa sheekaraaraa itti himeetiin jira jechuudha, sheeka ganda kana bulchu. Sii galeemma. Tasni alaa jirti. Bara yoom mootummaa geesseesi. Inni miidha isaanuma kana guututti warra waliin deemu. Garuu immoo haqa kiyyaa fi ragaallee irra baasee bal. Akkasii Ragaa baaftee viidiyoo daawwadheetiin jira. Ee, ragaa irra baasee bal. Yoon gartee waliin isaan galche malee naasiduu hin danda'an. Garuu maallaqa kiyya irraa buufadhu malee hin naqoolin. Bara Ahmad haqa isaatiif tumamu jira. Ahmad badii isaatiif jecha akka tumamu jiru bar ni beeka. Aboo Khaalidoonis wayitu haa azabamu. Yoo Khaalidoon badii ajjeesanii akka malee ajjeesan. loon naqatanii bara mana Nutis lubbuu namaa jira kaabaan. Lubbuun harkaa baate. Lubbuudhaan hin taphatamtu gaa isin. Amma Khaalidoo qabame jeetiin kaayyoo hawuu waan barbaada gartee gubbaa kana qabeef san dhiisee deemee Khaalidoo barbaada. Khaalidoo namatti godheetiin nama barbaachisa malee. Aboo ati beeka, wallahi billaan Khaalidootu mataa kana hororistee jirtani. Ani Ahmad duraanis dura. Kanuma ammaati haasoo inni ati kaatee kanuma. Wanni nan amma dura sodaadhee lubbuutu ya Nasru gurbaa kana gad lakkisi jee nu dhufa takka Khaalidoo kana sadiiftee deemta gaafa inni mana kiyya kanatti hidhaadha Ahmad. Yoo hulaa tana ol bananii Khaalidoo irraa banan Nasru jedhanii Khaalidoon kun qabama aboo. Barma Khaalidoo san qabanii Qabame kaa? qabanii Eh. barboo dhiira qabanii. Dhiiraan. Khaalidoon dhiira. Mee mana san himeefi haa qajeelchu, mana isa dhiisiiti. Si galtee? Abbummaan fedhee beekuu hin danda'u. Khaalidoon ganda saniis hin beeku. Amma si galee? Guyyaa deemnus bar Yamanoota kanaa wajji fuudhee geesse makiinaadha konkolaataa. Guyyaa sirraa deemta. An isin sirraa baatan malee isin quban qabu makiinaa dhuftee Ati quban qabaatin, abbaan fedhees ka beeku hin jiru, gabaabduma tana amma gallakki isaan asiruu gubii gadi. Qiyaama. Ahmad gadi lakkiftu. Mashaakila kana ilaa umrii hangam takka keessa nyaana. Amma tanaaf kaameeraa na keessa eega. Ee, walla kana min kaayaan gad ruftuu jee. Dhufa jirtaa na bilbiltee Aishaa dhufutti hin jirtan jennaan wallahi viidiyoo kanis dura mare hordoftoota kiyyaaf mare deebi'ee ammallee kaameraa ka'ee wajjin gattee nyaa harkanii isaan kunis. Ummannummaan Oromoo kunuu haa harkanii. Hayyee bar wal falli nuti mataa taa'u jirru kun maali? Falli ati kaameraa dura na keesseef maali? Falli inni kaameraa dura si kaa'eef ilmaan Oromoodhaa sabni keenis haa si arku. Gurbaan kun dhugaa gocha namni naman goonis godhe gocha san bira kuti. Irraanfadhu insii bira kutii. Hayyee haarra duuyi Khaalidoon sana kam jettaa? Lubbuun Khaalidaatti baatu. Haati baatu. Hayyee ati beekaa boonee akka. Ansi fi Khaalidis akka nama mormaa tana mataa noo guftan. Nam mormitanii nakkaatanii na afaanii dhooytanii yaadaan qabullee na afaanii tafan fajjeessitanii Yaada na fashaleessitanii. gartee gurbaa kan lakkise Khaalidoon haa ba'u jechuun yaada. Irra naa jirti wallahi Khaalidoon Itti jabaatti bar isaan itti miidhuu jiraannaan anis waan inni keessa jiru beektaati amma waan inni ta'u jiru beekta. Kaameerumaa irraa mammaru yeroo takka takka yoo mijjateen irraa mara malee abadan gartee hangaan lubbuu gartee miti jibriidhaan akkanatti jibriidhaan. Intalan garre jaartiin Qoonqootti, eh? jaartiin Ahmedin garre akka hangan takka geessee gurbaa gubbaratti ana ga ana harkaan baatu anaan marsi godhatte akka gubbatti wanta ittiin garre mucaa isin dhalaa wajjin dhalan akkamitti ilma dhiiraa akkas gooti hin qaanfattu xiqqishollee. Dantaasee ture nan galchu. Intala wallahi waanumaan ja'uu hin beeku wallahi. Atis khalaas gaa. Aboo Egaa lubbuun Kaalid lubbuun Deemboon Ahmad jaartii lubbuun dhiiraa Ahmad. sanittiin beekan. Jaartii dhiiraa sanittiin beekan. Eta akka jaartii Ahmad san. Ee sanittiin beekan. Qasaman billaan dhiira dhiira ilma dhiiraa dhiiraa wajjin dhaladhe akka fedhallee yoo si godhe akka fedhallee yoo na godhe waa harka kiyyaan bira taa'ee akka Bar tuuta. cubbuu irratti illee miidhaman jaarsi kiyyaan miidhamettee kaalidoo akkas gootiini akkasimi gaafa ammatas dhufe harka keetiin ati biyya irraa horii gurgurtee na ergitee maallaqa sana. Barti anaa erge anaa beeka bar waan Eegee ergite asittuu hangam takka na khilaafta. Lubbuu bisa khilaafa nasr waan ba'ama sabda duraati nurraa dhiisi bira kuti inni kun ilma Oromoo ta'e egaa inni kun haqa si laal murjima ilaa dakatti qalbii isaa goggoydu rahamata baanan san rabbiin keessan keessa. Dantaa isaa tiree raamataa miti. Hayyee waan kanarraa gurbaan kun hanga takka dubbii dhugaa hanga firii xaafiidhaa hanga firii xaafiidhaa dhugaa si himuu deemu. Cubbuu tanaan itti du'uu deema malee. Nama garagalu tokko tumtullee tokko ta'a. Nama garagalle akkam goota? Amma Sarka kan du'a. meeshaa na baasi meeshaa miti na baasi amma. Sarka du'aa. Sarka du'a. Meeshaa siif baasaa Kai sarka du'a. shaanxaa baniiti huccuulee tiyya tana diifaa shaanxaa xiqqaa san naa gure kan imman jamaan raadii sin danda'u dubbiidha. Haasoo kana kanaa sin dhaqqabu. Shaanxaa kee siif hin fidanii deemtaami? Shaanxaa siif hin fida jechuutti si guuratiin siif fida shaanxaa. Laakiin immoo Khaalidoo lubbuun Khaalid waan ta'in. Osoo ati Ahmad asii qabdu Ahmad cubbuudha. Ahmad badiisaa irra tumamu jira. Ahmad waan balleessa qaba. Ahmad harka isaa dhiigaan dhiqatee jira dhiiga ilmaan Oromootiin wallaaleetii miti. Laakiin Khaalid santu miskiinni bilaash qabamee azabamuu jira. Nasru wallahi waan takkaan si hima. Nu ilmaan Oromoodhaa lammii takkaa saba tokkoo qaama tokkoo foon tokkoo nu obboleeyyanii. Ilmaan Oromoodhaa diree Itoophiyaa keessa dhumu jiru haqalamu jiru shawaa keessatti intala xiqqishoo fi ilmoo daa'ima akka ilmaan kiyyaa kanaa qalamu jira. Ati waa'ee ama 8 duraa nurraa lafa kaa'i alaa jambi godhiiti. Bira kuti waan ama saddeeti sanii ilmaan Oromoo lama lammii ta'e dhumuu jirtu saniif gartee saniif sagalee ta'e isaan sanii osoo sagalee taatee irra sii wayya. Waa'ee amat nurraa lafa kaa'i. Miskiina ilmaan keenya ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessa qalamu jiru san sooftiidhaan qottoo gartee mukaan fotteeffataniini ilmaan Oromoodhaa qalamu jiran. Daa'imni akka niyaanee tiyyaa takka tiyyaa takka maqluuqa meeqaan ta'u qaqqalu jiran jechuudha shawaa keessatti sagale keessatti. Isaan saniin sagalee ta'e nurraa dhiisi kan Ahmad wanni irraa dubbachaa Ahmad asis si godhee bar. Asis si godhe kam? Asis si godhee bar asitti Abdulqawwiidha isa kanneen si gurguree lubbuu ta'e si azzabe irraanfadhu isaan saniif insi dhiife bira kuti. Bira kuti waa'ee Ahmad. Ilmaan Oromoo saniif sagalee ta'e ati amma duraanuu ilmaan Oromootiif sagalee taata duraanuu takka waa'ee ilmaan Oromoo dhiiftee hin beektu har'allee ilmaan Oromoo kan duubaa dhumu jiru saniif sagalee ta'e siin ja'a. Shaanxaa keessa ammaa Bar bakka shama kan jiru hin jiru nummaan tanaa akkam abbaa kiyyaatiin taa'ee. Sa'aat khilaafnummaan ati natti hin deemtu kun maali? Sagalee taasisaniin ta'uu dhabe moo haalli na keessa jiruu natti ulfaateeti maleedha? Maali maali tana kaameraa dura dubbata? Laa sagalee ta'eef ilmaan Oromoo saniif sagalee ta'e tun maal ish faayidaa? Tun kalas waan dabre nurraa dhiisi ilmaan Oromoo babbareedaa dhumu jiru kanaaf sagalee ta'e ilmaan Oromoo lammii ta'e dhiiga keetiif foon keetiif. Kan dhumu jiru san eenyu? Anaa bar anuma tabiraatii miti lammii tiyyaa foon kiyyaa obboleeyyan kiyyaa bar. Isaan saniif deem sagalee ta'e isaan saniif qilleensa kana tolbayi akka uummanni akkasitti qilleensa kana shoora kaa'ee miidiyaa kana gubbarraa akka Kadiir Martuudhaa kun hundi achi bahanii haadholee biratti hidhanii iyyeessan haadholee teenyaa san boo'icha haayyoo teenyaa san gartee har'a atilleen aartistiidha aartistiidha siin ja'anii tokkoffaa gola aartii Oromooti isaan saniif sagalee ta'e ilmaan Oromootiif dhiisi waa'ee Ahmad. Tanaa siin ja'a dhaamsini sii qabu kalaas eega qaalii kiyyaas godhuu diddee ashaffar jette shaantaa kana siif hin kanna bakka jirtu ilmaan Oromoo kan dhumu jiru Barshaan kana. taa'uchuu jijjiirifinnaa kan siin jeeti. Aduu okay gandaan amma jiru san shabakaan hin jiruti as taa'eetiin ammoo waan san dubbadamu akka mee akkamiin taayyaa hogguu dhiiseettu moo gallakkiseetu waan dhufa. An galakkisi siin hin jenne Khaalid kaazamamu jiru rahuma galakkisi siin hin jenne. Tamaam laakiin immoo ilmaan Oromoo saniifis sagalee ta'ii ilmaan Oromoo lammii ta'ii sanis kuma qabaadhu qilleensa gubbatti isa immoo Khaalideen azabamaa jira. Khaalideen tar'inaati azabu jira. Akka gartee bashoon hantuutaan taphattuu gartee hantuutaan bar bashoon akka gartee kakkabaltee taphatti. Akka san na fakkaattee akka isin godhu jirtu. As eenyu dhufee iddoo tanatti si barbaadu jira? Akka kana barbaade la mukaa sitti cabsanii fira dhorka. As dhufanii dhiirti nama Nasruu kamii bari Nasruu kamii jaanii deddeemu jiran jaanii. Ganda Oromoo kasii kana qabatanii. Laakiin Nasruu Duuba agarsiisanidha. Nasruun tachii dhoosee mana jalatti batroo min jaalatne tachii tan jala mana qabu dirree gubbarra akka namni qabu qaba. Abbaan ana jee dhufee mana kanarra dhooka an firraa hin dhorkalaa wallaahi mukati daakeetiin firraa dhorkaan tokkoo isaanii hangan takka shahii diina lubbuu tiyya gubbatti naaf ilmoo tiyya gubbatti an. Duran du'a laal ilmaan kiyyaaf mana kiyyaa naaf dura du'a isaan. Tamaam. Amma yeroon natti dabru jirti kai shaantaa naa fidi hin deema. Oromoo tiyya bakka jirtanii nagaa rabbi isinitti haa ta'u inshaallahu ta'ala. Huccuulee hundaa'u keessa daddachaase keessa naa kaa'i. Takkanaatii waan irra jiru gaan ni beektan jeetti yaada wanni irra jiru waan ulfaattuudha. Nama kanaan wanni hin qabeef Oromoo akka tiyyaa ta karaa deemtee dhufte ta Oromoota gartee biyya irraa baanii karaa deeman warra gurgurachaa jiru ka Oromoo ta'ee si gurguratu saniif fakkeenya godhuufin gurbaa kana qabe malee yookaan hammeenya biraa yookaan cubbuu biraa isa irratti hojjechuu barbaadeeti mi'aan haqa kiyyaa jecha. Haalidoon ammoo dhiira akka tiyyaati, dhiira akka ammassaniiti. Ammoo isa yoo gartee fakkeenyaaf Nasruu geessina jedhanii Nasruu haa baasu bakka inni jiru isa himsiifna jedhanii haa qaban taates Haalidoon nama saniimi. Haalidoo abbaan fedhee hin beeku. Haalidoon ni du'a malee lubbuusaa takkittii tana dhaba malee nama bakkaa nama an jirutti na fiduu miti. Innillee akkuma kiyyatti haqa saniif dhaabbate. Ammoo mana san bakkaa hin beeku ammas Khaalid. Mana san bakkaa hin beeku jechuudha. Inumaatu keessa kutaniiti dacheetu hagartee mana isaanii dhaqe. Kanatti illee dubbii godhanii isallee achi tuttumuu barbaadan. Isaanillee waan fedhan haa godhanii waan takka wanni isaan fiduu danda'anis hin jirtu. Nasruun arraas borus if gaya if bira jira firraa dhoorka baa fedhe muka hudduu cabsee firraa dhoorka. Isin galtee garuu haaluma mijjate kana keessatti haaluma mijjanne kana keessatti illee ol baanee hawaasa keenyaa sagalee ta'uu dhabuu keenyaatiitu sagalee ta'uu dhabuutiitu xiqqishoo gartee iddoo nan jiruttis niitoorkii shabakaa kunneen hin jiru. Kanaaf xiqqishoo hamilee na cabsa malee wanni takka hamilee na cabsitu illee hin jirtu. Ammoo Aashaan ati immoo maarreedha jinniidha wannummaan gartee Haalidee dararaniif hin jirtu gallakkisii girgirii tanarraa dhaabe. Dandeessaa warra as jiru Yamanoota gartee ollaa kee jiranii fi haaqlaalaa ganda kanaatillee itti himeetiin jira. Fir muka hudduu cabsii firraa dhoorki. Sanba firaa. Akkana barbaade firraa hin dhoorku. San firaa hin dhorkaanu. Yookaan manaan irraa hin jiru yookaan ammatti narraa baasi jettee miti. Sirraa baafadhe bakka biraatiin hin jiraami. Quraana biraallee natti hin qarayin. Hin Sanaa firaa dhorka. Ta biraallee hin dhaqqabu. Gabaabtumatti gabaabduu. Siif galaami. Tamam, firaa hin dhorka. Sanii abbaa qe'ee jedhu faanuu firaa hin dhorka firatti hin duune firaa hin jiran. Hangaan fira jirutti hangana keessaa bu'ooytutti an firaa hin dhorka san. Dirree bahanii haala dhufan laal dirreen tana dirri kana jettee miti bal'inaan wali ba'an akka mana haariyaatitti mana kiyya hogguu dhufan immoo anaaf isaantu wal fahamata karaa isaanii. Ayyo waan ati qaasan shaanirraa baasi naa fiti. Hay. Inni deema amma itti hay hay gaa yeroon na kutteetti sa'aatiin isaa meeqa hay naa fanni. Cufi kaameraa kanaa sirraa. Sirraan cufaa. Baasi shaanirraa hin hafan. Cufi kaameraa irra. Oromoo tiyya takkanaati. Haya deem rabbiin kaaliin immoo si cinaa haa dhaabbatuuti. Ifi eegi namni kaalii fuudhe siis fuudhuuf hin oolu. Goomaatti na fuudhaa Abbaa ilmaan isaa kanaas. Hayyee kalaas ani duraanuu naan dhageessu.